Harka fuunee akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenyaa OBN istuudiyoo keenya muummicha magaalaa Adaamaatti argamurraa oduu galgala kanaa kan isinitti himu Ancharnas Mabraatuuti. Harka fuunee akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenyaa bilisee hirranaati oduuwwan istuudiyoo Finfinneetti galgala kanaaf qophaa'an anatu isinitti himaa daqiiqaa muraasa booda walitti deebina. Oduu ijoo dursina. Yuunivarsiitiin Jimmaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaatiif dooktireeta kabajaa kenne. Odeeffannoo maddeen alaatiin Ameerikaan deeggarsa dhaabbilee hawaasummaa Zimbaabuweef taasisaa turte addaan kutuu beeksifte. Eebbifamtoonni uummataa fi biyya jaalatan beekumsaan tajaajiluu akka carraa addaatti hubachuun ga'ee keessan ciminaan bahuu qabdu jedhan pirezidaantiin Riippaabilika Dimokiraatawaa Federaalaa Itoophiyaa Dr. Mulaatu Tashoome. Yuunivarsiitiin Finfinnee barattoota 9,500 ta'an gulantaalee garaa garaan barsiisaa ture eebbiseera. Oduun kun akka nu qaqqabeen simbiraan geenya. Yuunivarsiitiin Jimmaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaatiif dooktireeta kabajaa kenne. Yuunivarsiitichi barattoota 3,454 eebbisee jira. Lammaa Gammadaa gabaasa dabalataa qaba. Yuunivarsiitiin Jimmaa barattoota 3,454 eebbisiise. Barattoonni kun kolleejii qonnaa, fayyaa beelladaa, biizinasii fi ikonoomiksii, saayinsii uumamaa, saayinsii hawaasaa, seeraaf bulchiinsa, instituutii fayyaa irraa digirii jalqabaan kan hordofaa turanidha. Yuunivarsiitiin Jimmaa hawaasa qaroomeef dandeettii gonfatee horachuuf barnoota barsiisuun cinatti namoota biyya isaaniitiif uummata isaaniitiif waan gaarii raawwataniif beekamtii kennuun yuunivarsiitii adda durummaan beekamudha. Kabajamoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaatiif dooktireetii kabajaa kennee jira. Yuunivarsiitiin Jimmaa pirezidaant Lammaaf dooktireetii kabajaa yommuu kennu ulaagaaleen hedduun ulfina isaaniif akka kenninuuf nu dirqisiisee jira jechuun seenaa pirezidaant Lammaa Magarsaa eebbicha irratti ibsamee jira. Pirezidaantiin taallaaqii amaraa dhuqaan yetalaabbaseennaa haagarii wadatishaalee godaanaa demaasken. Bara keenya keessatti gaggeessaa dandeettii cimaa gonfatti biyyattii gara daandii guddinaatti geessuuf namni tattaaffii godhu har'a gidduu keenyatti argamu. Yuunivarsiitiin keenyas nama kabajamaa kanaaf dooktireetii kabajaa kennuuf murteessee jira. Yeroo ammaa kana pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa ta'uun amanamummaaf qajeelummaan uummata isaanii gaggeessaa kan jiran obbo Lammaa Magarsaaf dooktireetii kabajaa kennuuf murteessinee jirra. Dooktireetii kabajaa erga kennameefiin booda haasawaa kan taasisan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa dooktarri kabajaa obbo Lammaa Magarsaan hojiin hanga ammaatti hojjechaa tureen nan badhaafama guyyaa tokkollee jedhee hin beekum. Ummata koo tajaajiluuf yoomuu boodatti hin jedhum. Badhaasni kun anaaf qofa osoo hin ta'in kan jaalleewwan koo akka biyyaatti waliin hojjechaa turedha. Kabajni ulfinni guyyaa irraa yuunivarsiitii Jimmaa anaaf naa kennu hojii xinnaa ani hojjetu garuummoo tumsa uummata keenyaan saba keenyaan injifannoo har'aa irra kan kakkaafne waan ta'eef kabajni ulfinni kennaan har'aa naa kennamu kan uummata keenya guutuu fi kan hunda keenyaa akka inni ta'e ibsuu barbaada. Har'a yuunivarsiitii Jimmaa beekamtii akkasii beekamtii guddaa yoo laalaatu ana qofaaf beekamtii irra laalaatame laalaate kun hojii xinnaa ani hojjetteef kan xinnaa laalame yoo ta'e illee qabsoon itti buufa. Hojiin kun dura keenyaa bal'aaf karaan keenya dheeraadha. Eebbifamtoonni barnoota barataniin biyya keessan maatii keessan tajaajiluun biyya tokkummaan jaalalli keessa jiraatu uumuudhaaf ga'ee keessan bahachuu qabdu jechuun ergaa dabarsanii jiru. Isin guyyaa irraa eebbifamtan kun ergama lama qabu. Ergamni tokkoffaan beekumsa keessanii jireenya maatii keessanii geeddaru. Ergamni inni guddaa fi dangafaa akka namaatti dhalattanii jiraattanii kan duutanii osoo hin ta'in lafa kanarratti beekumsa keessanii biyya keessanii saba keessanii hojjettanii seenaa gaarii seenaa bara baraa miidhagatamu galmeessisanii darbuun warri har'a eebbifamtan
ቆቆና ነው ወጥቁርታ ይመለ ዋው ዳይት ባንኖን ዮሪ ጉቱዳ ወጂኒ ሶሪ ጉቱዳ ኡሙሪ ከየ ጉቱ ከነከሳ ኮንትራታ ለፈከነረ ጅራችና ዶሃያ መከነከሳ የሮሁንዳ ወራጫ የሮሁንዳ ሲና ወጀ ጅራችሁን ዱረጅራን በረቶን ዩኒቨርሲቲ ጅማ ጉያ ኦፓውዱ በቹን ከሰቱ የሮሴ ነቀበሰተ የሮ ፕሬዝዳንት ኢሞትማና ነው ኦሮሚያ ኦፖ ለማ መገርሳን ዶክትሬቲ ከበጃ ዩኒቨርሲቲ ጅማ ራርገተኒን ኤብ ፈሙሳኒቲን ጉያ ሲነቀበሰ አከተይደ ከንዱበተን እጅረን ኦዶንዶራኒ ሉቃ ከበራ ከተንትዴ ስና ኤብ ፈምቶኒ ኡመታፊ ቢየ ጃለተን ቢኩምሳን ተጃጅሉ አከጨራ አዳቲ ሁበቹን ገሄ ከሰን ጭምናን በሁ ቀብዱ ጀደን ፕሬዝዳንቲን ሪፐብሊካ ዲሞክራቶዋ ፌደራላዊ ኢትዮጵያ ዶክተር ሙላቱ ተሾመ ዩኒቨርሲቲን ፍንፍኔ በረቶታ ኩመሰገሌ ፊዲ በሸንታን ጉለንታሌ ገራገራን በርሲሳ ቱሬ ኤቢሴራ ነሞምሳ አድማሱ ገባሰ ደብለታ ቀባ ዩኒቨርሲቲ ፍንፍኔ ማሳይ ባጃተም ይተርበፋን በረቶ ተኩመ ሰገሊፍ ዲበቶርባ ኦል ገልመ በርኩሜት የቢሲሲኤም በረቶኔ ፈመን ዲግሪ ጀልቀባን ኩመጃ ኦልዮታን ከነፈን ዲግሪ ለመፋፊ ዶክተር ማዳኔም ስነይ ባረቲ ፕሬዝዳንት ዩኒቨርሲቲ ቻ ፕሮፌሰር ጣሶ ወልዳና ሐሶ ታይሰኒን ቢያው ፊፍ ዋን ቀበን ጉማቹፍ ጨራን በልላ የሮቲ ኡም ኤብ ፈሙኒ ሳኒ ሰነቀበይ ሰዳ ጀደኒም ሐረ የሮ ከሚዩ ጫላ ኩተኖዳን ቶኩማ ቢያለሳፊ ነገኝ ከኛ ምርከናያ ከጥፉፍ አከሱማስ ኢትዮጵያ ቢዮተ በዳዳን ቅጤ ሄሪሲ ሱፊ እዩማ በለ ሱፊ ዱለ ቢያለሳት መከሙ ኢማና ሲናን እስኒት ከነ ባቹ ዳፍ ጉያ ኢትፉፍ ዋዳ ገልተኒ ኩኒስ ኢማና ቢያ ዋንተይ ዋዳ ከሰን ሁጂር ወልችተኒ ድርቀመለ ሙማ ከሰኒ አከባታን እናና ከሱም ለኤባ ዩኒቨርሲቲ ፍንፍኔ ፕሬዝዳንት ዶክተር ሙላቱ ተሾማና ሞም ኤብፎኒ ሰደርካ ረጋ አንከናፍ ከነኒ ሳንዴግራ ሁንደ ገለቶን ፈተኒም አብዲ ጉዳይ ፎንቶ ተራቀበኒስ ድበተኒ ጅሮም የተወሳሰቡ ችግሮች ከውፍታትን አልፋችሁ ለመጪው ትውልድ ከኛ ዘመን በተሻለ ይለማች ራኮሌ ወልጣፋሩ እረደርብተኒ ዳሎ ተዱፉፍ ቢያይሮ ኬኛ ከነጫላ ምሶም ዲሞክራሲ ንሼ ዋን ዱፌ ደርቡን ከነራፋ አከሱማስ ኦላንቱማ ሼ ቢየዴ ቢፈጣካ ዳልችፍተን አብዳን ዩኒቨርሲቲ ቼ ቆረኖ ፍቆኖ ገረገራ ቢያፍኩማ ቻጅሩ ፕሬዝዳንት ዶክተር ሙላቱን ድንቅሲ ፈተኒሮም ኩልኩሊና በርኖታፍ ገሩ አማስጥ የፈናን በርባች ጀደኒም የትምህርት ጥራትን የመረጋጋት ጉዳይ ምንም አማራጭ የለው በመሆኑ ዲም መቁልቁልና በርኖታ ምርከኔሱ ዲም ፍለኖ ብራን ቀምን ተኡቤክተኒ ቀምን ስንላለቱ ሁንዲ ጥየፈና ከከነተኒፍ ኩበቺሱን በርባድ የሚመለከታቸው አካላት ሁሉ ትኩረት ሊያደርጉበት እንደሚገባ ማስገንዘብ እፈልጋለሁ የበገል መበርኩም የትገገ ፈምራቲ ኤብፈምቶኒ አደንወን ኢማማ ተጂጂራማ ሚኒስትር ሙሜ ዶክተር አብይ አህመድ ደገረን አከስማስ ሶራ ሚኒስትር ሙሜ ኦልባሰኒ ሙልኢሶን ደገር ሰሳኒ ሙልኢሰኒ ጅሮም ኩኒስ ኤብፈምቶ ታፊ ከስሞ ተሚረ ገመቹን ከንጉቴ ቱሬም ኤብፈምቶኒ ገመቹ ኢሳኒ ብሰቾን ሄግሬ ቢያፍ ጉማቸ ኢሳኒ ራ ኤገም ባቹፍ ቆፒ ታውዱበተኒም ከሰቱ ደርገጎኒ ይሮ አማ ከነት ቢየከኛ ከሰት ኡቱባ ቢየቲ ዋንት አኒፍ ዲማ ነገኛ ኢም ሁንዱማቱ ህርማታኒ ከቢየከነ ወልታኔ ቶኩ ማታኔ አከብየ ከነ ጉድም በኩሰቀምኒ ኡመተ ቢየ ከነ ጋርጋራኒ ቶኮታና ከብየ ከነ ጉድሰን ቶኩማ ዮ ቶኩማ ዋህድ ጅጅሩ አንዳኒ ቶኮታና ከጅጅሩ ዳም ሰኳሱ ማንደበርሱ በርባድ ዱበርቲኒስ ዮ ከምብረት ታቴ ድርጉምቴ እዶሽ ዳፊ ኢማሉ ገው ቀብዲ ሆገንቱማ ኢሰማናቲ ቀብዱሰና ወገንቱማ ሳዋሰ ከሰቲ ቀብዱሰና ኦላሺ ወጅን ቀብዱሰና ገረብያት ገራ ሐዋሳ ብረደበርቴ ጅረኝ ቢያ ጅጅሩ ደንዴስ ዩኒቨርሲቲ ፍንፍኔ እርገውን ዴፈሜ በረቶተ ኩማ ኢበልማፍ ሶዶም ይጃጫላን ኤቢሲሱ ደንዴራም ሁሚነማ በረቴ ኤገቱማ ወጂዳን ኦሶጂረን ኦሊና ከለፈቲናፍኔም ዳምሰ ኢብፈምቶታቲም ዲነግዴ ቆናን ዶርፈሙ ገረ ኢንዱስትሪ ቲኤችኤስሱ ፎጄ ገለሜ ሚልኬሱፍ ጌን ኤቢሰም ቶታ ሴክተር ከና ኦላና ዳ ጀዴ ሚኒስትሪ ሳይንስ ፊ ቴክኖሎጂ ዩኒቨርሲቲ ሳይንስ ፊ ቴክኖሎጂ አዳማ በረቶታ ሰገንታሌ ገራገራን በርሲያቱሬ ኩመቶኮ ኦል ኤቢሴጅራ ደረጀ ገዳ ከባሰ ደብለታ ከባ
University Science and Technology Adama Mumawan Barnota Garagaratin Pratota Kumato Kol Saganta Degree Jalkaba Lamafafi PhD in EBCSM Kanama Biyatin Kornara Gara Industries Chow Kabate Hoja Chayur Tumilkesuraf Science and Technology in Degaru Murte Salam Kanaf Akabiyat University One Science and Technology Adama Fi University Science and Technology Finfinne Gaya Guddakabum Kesmayu Dami Manufacturing Biyati Jalkaba Rajuru Tarkan Fachisuraf Gain University One Kanini Salpamatim University Science and Technology Adama Harabaratota EBCSM Yefano Isagutu, Damekanaf Kenneo Jajram, University Gidugala Milkaina, Sadetinis Grumai Hoja Chajram, Serna Ebakanrat, President University Science and Technology, Adama, Doctor Lammi Gutam, Ifaje, Yero Eram Boda, Bagamilkov Tanjanin, Ebfam Tutan, University Imana Tikaname Boda, Tinek Deviatik, Onaragaranda Street, Esu Gaysa Boda, Amas Chimeo Jajan, Doctor Lamin. Tukuratum Basains in Technology Zervochila Adergo. Agarachin kagibirna mar wada industry mar economy mitarargo nguzo University tajajila wali gala kenurra tiye fanno isa dame science technology ragochun dinagde konnandurfam industry tich esesuf gaye isa bahaj University ojile transformation jahan ratis ojechajir Minister of Science and Technology, Dr. Engineer Geta Omokra Gamasanitin, Kesumayu Ebifam Tota Barakana Kanadagoru, Waita Motuman, Minister Mome, Dr. Abiy Ahmedin Hoganamu, Jiramadina Devi Siasa, Bura, Kesagale, Hojachajrum, Palazama, Jalala Tokumafi, Uda Muta Usati Jadan. Minister Achin, Ye Dr. Abiy Ahmedin. Isinis falasama ida amu ministeri mumme doktor attitif gahe kesan bau kabdu kesumayu dame kanan abdi gudda kabna Sila, biyitenyam, waheddu mjobtu oso tate jirtu, hawasni kenji dararamature cham, biyettini sanga gudda chuk abdu nguddane, amma darga gota kakesani kanneen ebifaminirra abde gudda kabnam. Dame science and technology kanan, jijirama gudda fidu kabdu sjiranin paratotan. Nantanina, bamallaw hagarachin, bazandro yetimirt zaman, Isim baratoni barakana akabiyati kumatibatokov kumatorbatamishani oli irra abdi kamna kanaf ergankiya hojeta chima amanama kaninan nefi dav kaisatin ambiya jijiru halota biya jiratu tatanis ethiopia badate umuf isinyo ilalu abdi gudda kamna baraton ebifaman ogumma baratanin hojetani jijirama fidudaf qopi taw simanim department tin ebifamen ummata kiya hawasa kiya balla jiru kana gargarudaf onne gutu dan kutadde kayera namni kam yuna makamu gadimiti ira gadimiti namu mana makamiti yojja tu andan de nyuf to kofa karo raba fatu nan danda yetu nan danda erga jenne no tti wonum tinu radda to kollen mana pratoni kapti olana fidanis bada famanirum charana genya fi jalala biyetti tema umame fayedamun ebifam toni rakwa sa furu kabu jedan hoganan biro barnota romia fi waliti kaban bordi university ambo dr tola bariso university nambo baratota kumashani fi dibasadi saganta degree jal kaba fi lamafan barsature ebisera yiron tolera amuru kutade na akuratna amasakanano takamatu khandasana Baha Afrikat University Bekama Filatamata of Onneteo Jita Kanjiru University Nambo Lami Bekum Sangome Rako Mata Malam Furu Om Shajram Baratota Sadarka Degree Jal Kabatif Lama Fatim Barsi Satures ABC Seram Sirne Bakan Rat Haswa Bagagam Madani Kan Tyson President in University Ambo Dr. Tadisa Ganam Utano Gannatur Batama Kankabu University Nambo Lami Lebrati Omishun Kudina Biyaf Gumat Taisa ka jiru himani jirum. Yeroo ammaa sagantaalee barnootaa hanga digrii sadaffaatti yookaan PhD barsiisaa ka jirus eranii jirum. Yuunivarsiitiyaachin baahunu gisee basabaa eebbisama mirragaa pirogiraam basalaasaa amis tiriira mirragaa pirogiraam bamaastar sirnaa. Yeroo ammaa yuunivarsiitiin keenya sagantaalee digrii jalqabaa torbaatam digrii lammaffaa soddomii shan PhD dhaan immoo sagantaalee afurii barsiisaa jira. Birri miliyoona 10 ramadameenis hojiin qorannoof qoonnoo hojjetamaa jira. Qorannoon gaggeessinu marti hawaasa nama gidduu galeessa godhachuun oomishaa guddisuuf hojiin tajaajila hawaasummaas cimee itti fufa. Walitti qaban boordii yuunivarsiitii amboo
hogganan biro barnoota oromiyaa dr tolaa bariisoo dhamaatee dubood firii horataniif barattootaan baga gammaddan jedhanii carraa biyyattiitti yeroo ammaa uumamee jirutti fayyadamuun eebbifamtoonni hawaasa isaaniif furmaata akka ta'aniif dhaamanii jiru. Eebbifamtoonni kan qalbeeffachuu qabdan eebbifamuun boqonnaa haaraa jalqabuu malee xumura miti. Hawaasni keessan gargaarsa ogummaa keessan barbaada. Jijjiirama hawaasa keessanii mul'ata godhachuun onnattanii hojjechuu qabdu. Maatiin barattoota eebbifamaniis gammachuudhaan guutamanii jiru. Waaqayyoo bara kana nuu haaressee bara nagaa nuu fidee mucaa koota maarsifadhe baafadhe gammachuu guddaa natti dhagahaman jedha. Barattoonni eebbifamanis qaawwaa gama ogummaa isaaniitiin hawaasa keessa jiru hiikuudhaaf onnataniiru. Kanan baradhe ogeessaa fayyaa keessaa jechuudha. Deessistuudhaan kan hin baradhe. Hanganaa danda'ametti haadholii balaa du'aarraa tajaajiluuf yookaan immoo akka isaan duune gargaaruuf hawwii guddaan qaba jechuudha. Biyya kana keessatti wanti hanqatee jiru olaantummaa seera kabachiisuudha. Haqatti badee haqa sana immoo deebisnee fiduun immoo hojii ga'ee keenyaati. Ogummaa barannee uummata keenya uummata irraa dhufne ogummaa qabanne kanaan hojjechuudhaaf onneen keessa jireechaa. Yuunivarsiitiin Amboo barattoota 2024 barsiisaa ture keessa sagantaa digirii calqabaaf digirii lammaffaatiin barattoota 5,300 guyyaa har'aa eebbisiisee jira. Gabaas OBN'iif qophaa'eef yeroon toleera Yuunivarsiitii Amboorraa. Eebbifamtoonni ogummaa barumsaan argatan gara gochaatti hiikuun ofii fi biyya isaanii jijjiiruuf ciminaan hojjechuu akka qaban ministeerri eegumsa naannoo bosonaa fi jijjiirama qilleensaa fi walitti qabaan boordii yuunivarsiitii madda walaabuu dr Gammadoo Daalee dhaaman. Yuunivarsiitiin madda walaabuu sagantaa garaagaraatiin barattoota barsiisaa ture 3,455 eebbisee jira. Mohaammed Awwal Qaasim dabalata qaba. Isaan barattoota barsiisaa ture 3,455 eebbisiiseera. Sirna eebba barattoota kanarratti haasawa kan taasisan Dr. Abtaa Mutakkaati. Akka isaan jedhanitti. Agaraachiin koollattaa mataa dura biyya keessaman fakkaan jigger alfaachuu. Jijjiirama amma biyya keessatti dhufaa jiru beekumsa keessanii itti dabaltanii jijjiiramaa fi hojjechuu qabdan. Kana malees beekumsa argattaniin hawaasa keessan tajaajiluus qabdan. Ogummaa barumsaan argatan gara hojiitti jijjiiruudhaan ofii fi biyya isaanii jijjiiruuf hojjechuu qaban kan jedhan ministeera kunuunsa bosonaa fi jijjiirama qilleensaa fi walitti qabaan boordii yuunivarsiitii madda walaabuu Dr. Gammadoo Daalleeti. Dandeettii beekumsaan argattanii fi ogummaa barumsaan argattan jijjiirama hubannoo fidaniin hawaasa keessan tajaajiluuf qophii ta'uu qabda. Eebbifamtoonni ogummaa barataniin hawaasa osoo hin baratin isaan barsiisi tajaajiluuf qophii ta'us himan. Hojii eeggachuurraa ogummaa baranneen hojii uumannee guddina kennaa fi egaree biyyattiitiif ni hojjanna jedhan. Ogummaa eebbifame kanaan hojii mootummaa qofa mootummaa irratti hundoofnee eeggatu qofa osoo hin taane hojii mataa keenyallee uummannee uummata keenyallee damee barannee baaneen gargaaruuf. Maatii keenyallee haaluma adda garaatiin wanta ogummaa qabnu hojjenne. Biyya keenya jijjiiruu qabnaan jedha. Barattoonni qabxii caalmaa argatan waancaa waraqaa ragaa fi meedaaliyaa badhaafamanii jiru. Yuunivarsiitiin madda walaabuu bara 1999 haala baruu fi barsiisuu erga jalqabee kanarraa dabalatee barattoota 2022 ol muummeewwan garaa garaatiin eebbisiisee jira. Hanqina ogummaa konkolaachistootaa fi sababa birootiin balaa tiraafikaa gahaa jiru bu'uura irraa hambisuuf hojjechaa akka jiru abbaan taayitichaa qorannoowwan qorachaa ture dhiyeessuun. Xiyyeeffannoo bara dhufuu irratti mari'atee jira. Taddalaa Asfaaw dabalata qaba. Akka Oromiyaatti bara kana qofa balaa konkolaataadhaan namoonni 1,517 ta'an lubbuu isaanii darbuusaa ragaan argame ni mul'isa. Rakkoo kana xiqqeessuuf abbaan taayitaa geejjiba Oromiyaa bakka hojjettootaaf caasaa qoda fudhattootni jiranitti qorannoo kan bara 2010 geggeesseen rakkoowwan mudachaa jiran irratti erga mari'atee booda gaaffiiwwan mana keessaa ka'aniifis deebii kennee jira. Seeralummaa karaa biraatiin jiru maalii daandii dheereffachuudhaan wajjin wal qabate. Fakkeenyaaf asalarraa ka'anii roobee deemuudhaaf imaltoota keenya uummataan roobee isin geessinaa konkolaataa yeroo fi yookiin ifamoo minibaasotaan jechuudha. Roobii isin geessina jechaa karaa irratti bobbii isaanii dheereffatu. Uummatni kaan irraa kaanitti akka meeshaa yeroo wal jijjiiran argina. Isa kanarratti supervizhiniin sun yaada bal'inaan dhiyeessina jechuu barbaadetani. Amma hawaasni tajaajilamaa jirutti dhuguma jarri kun na tajaajilaniiru. Rakkina dhiyeessii hin qabu. Taarifa ala kaffalaa hin jiru.
darba fi ama hinjiru bufatni ada ko sena ko na egira amman jannati gamagamdi keenya sirriin ta'uje tumura marii kanarrattis bakka bu'oonni ummata argamanis bakka pirezidaantii taantu mootummaa naannoo oromiyaa adde xayyiba hasanii fi afayaayin mana maree obbo sheetuu dassee argamanitti rakkoowwan gama tajaajila geejjibaan hudhaa ta'an gaafataniiru dandeetii wajjii walqabsiisee konkolaataan iddoo dhaabbachuun qabne dhaabbachuu wajjii walqabsiisee konkolaataa qaamni oofuun qabne oofu wajjii walqabsiisee shufeeroonni bar maallaqaan hayyama bitataa jira shufeerri maallaqaan hayyama bitataa jira jechuudha. Akkamitti ilaalama inni kunillee yoo sirraa eegaariidha. Makiinaa keessatti qarshii shantam cabsite asiin dirkaana kaanii dirkaana kana nama ilaa olitti teessisan. Maaliif akkanatti teessiftanii karaan kun qaruma seeraati taraafiin hin jiru jeetiin gaafadha jechuudha. Wanni as keenyuuf barcaa taraafiqaati. Yoo kana kaa'u baannees sababuma addaa nurra fudhatamiiti nu adabu. Balaa konkolaataa mudachaa jiru hanqisuuf tumsa nama hundaa gaafata kan jedhanii pirezidaantii taantuu mootummaa naannoo oromiyaa adda ta'ee baasan namni kamiyyuu hubannoo argate kana hawaasa biroof dabarsuun teeknoolojii haaraa dhufe kanattis fayyadamuu qabas jedhaniiru. Tiraafikii qofaa miti hattuun kan tiraafikiidhaaf maallaqa kennus hattuudha. Hawaasni yoo tiraafikii maallaqa fudhatu taa'eetiin ilaaluus hattuudha. Akkasitti diffaa hin gochuun gaariidha. Deeggaraa jirra akkamitti jijjiirama namichi maallaqa fudhatu sun akkamitti barata amma yoo korraapshinii kana ibsinu kan naannawa kanatti jiru qofa ibsaa jirra malee naannoo tiraafikiitii jirra malee kana qofaa miti kana qofaan ibsamu korraapshinii seektara kana keessa jiru kana qofaanii miti naannoo tiraafikiitti waan jiru qofaan gara duufneetiin konkuluud goone waan bira dabarruu miti waraqaa foorijarii abbaan qabeenyaa guyyaa guyyaatti. Gahumsi konkolaachisummaa utuu hin mirkanaa'in warri eeyyama kennan abbootiin qabeenyaa rakkoo kana deeggaraa jiru. Rakkoo kanaaf rakkoon kun akka dhaabbata osoo hin ta'in akka babal'atu gochaa jiru. Caasaan mootummaa hooggansi kana rakkoon kun utuu jiru tarkaanfii irratti fudhanne immoo utuu argu ilaalu immoo rakkoo dabalataa kana caalu uumaa jiru. So wal xaxaa is very complex. Qaama tokkotti duufee kana kuun kana fudhata waan jennu qofaanii miti. Overall walii galatti seektarichi saaxilamummaan inni malaammaltummaadhaaf qabu sassaabdummaadhaaf qabu maal fakkaata jedhanii ilaaluun barbaachisaadha. Isa kutuudha isa laaluudha bakka isaatiitti tarkaanfii fudhachuudha. Seektarri geejjibaa qindoomee yoo hojjete karoora bara 2025tti balaa kana xiqqeessuuf qabame hojiirra oolchuu ni danda'a kan jedhan ammoo afayyaa'i mana maree obbo Sheetuu Dasseedha. Qindoominaan seektaroonni hundinuu waan nurraa eegamu yookaan baanu ta'e bakka bu'oonni uummataas hamma dhumaatti abdii otoo hin kutatin seektarri dhimmisaa laallatu rakkoo karaa kanaatiin dhufu kana furuudhaaf ga'eesaa akka bahu hin to'anna yoo ta'e rakkoo kana hambisuun hin danda'ama xiqqeessuun hin danda'ama sirreessuun hin danda'ama. Kanaaf hundi keenyaa ga'ee qabnaa ga'ee keenya haa baanu mootummaan naannoo Oromiyaas caffeen Oromiyaas gubbaarraa kaasee hanga godaatti deeggarsa barbaachisaa ta'e hunda gochuudhaaf qophaa'aadha. Marii kanarrattis godinaalee fi magaalota hojii gaarii gama tajaajila geejjibaatiin raawwataniif badhaasni kan laatame yemmuu ta'u qaamota hojii kana keessatti gumaacha isaanii bahaniifis OBN dabalate waancaan galateeffannaa kennameera. Paartileen siyaasaa Oromoo faayidaa uummataa dursanii wal tumsuun uummata Oromoo injifannoo caaluun gahuu akka qaban hayyoonni Oromoo haala yeroo irratti OBN mariisisee dhaaman. Mukhtar Huseen dabalsa qaba. OBN jijjiirama siyaasaa yeroo ammaa Oromiyaaf guutuu biyyaa keessatti deemaa jiru hayyoota yuunivarsiitota adda addaa istiidoo isaatti affeeruun xinxalsiiseera. Mootummaan dirree siyaasaa bal'isuuf tarkaanfiin fudhate abdii guddaa kan namaa kennu akka ta'e hayyoonni kunneen dubbatan. Jijjiirama kanaan paartileen hedduu gara dirree siyaasaa itti galuun uummanni keessaa filachuuf carraa akka argatuuf haala kan mijeessu ta'us eeran. Adeemsi kun bu'aa siyaasa dinagdee guddaa qaba jedhan. Uummataaf carraa guddaa kana sagantaa adda addaa qabu sagantaa sana keessaa uummanni kan fedhu kan filatu. Kana keessaa kan naawwayya jedhee uummanni akka filatu kanaaf carraa guddaa qaba. Investoroonni addunyaadhaa wantoota ilaalan qaba. Wanni ilaalan keessaa tokkoffaan sekiriitii nageenya. Yoo siyaasni sirraa'e nageenyi waaraan dhufuu ni danda'a jecha. Akka hayyoonni kunneen jedhanitti paartileen siyaasaa heddummaachuun
yo waldan kutti galangaru faida ummatami dufi injifanno qabso haddan argames dubatti debisuni danda kanaf rakko kufati sirna timboda oita partilen siyasa heddosocho aturan kunnamirra barachon barbaisa ta ulle daman kesattu partilen oromo mira fedi dun farra fagachon faida ummatati dursa kennu akka qabani subacci san garagaruman demsa siyasa kamu kesati wanin olle ta werani garudi mota gurguddo oromo ratti wulle galani wuli tumsun dirqama jadan hayyonno bien hala iro ratti marisise waldan kun siyasa oromo asiya charkisun kufati male bu agara bra akkan qamne kan kanan dura ra namu baraccho akka qabu hayyonno kunninu bacci saniru kanaf namu kan arra fagate oromo ceesisu fakka hojatu hawwi worra kufati oromo ti gammadani akko ngessus daman strategi nati horduftu malto qaba isa wanni te walana muwa to qaba kambirati sammate kan demu den do to udaka jichar kan gufu sirradi qeesu gufu sirradi qeese garu galma khayette san galma sigeesisu kasiden deesisu arras jo warangurren jere garu qabso umat oromo keesati wanculu qawarre busne kanafu wal samicha hangurati taun qabu isa qofa yota eda walit bu is ciman kan yedachu qabu wirtu kan wadachu qaban umat oromo ti yede namana wonti falla injifanno amargame eddo wonto kotokko keesati le oromo yatti deema jiru tokkuma oromo kamidu fi dubatti kadebi suwante ef namu dura dabbacho qabas jedan o qabso oromo oromo ballesu ni dufu wal lagetin dufu dugu ma oromo oromiya qabsa yota umata kana daggefachu qabu samni mal jira jechu qabu samni tolerate san gore jira toleransi sani kana infuda tantanan gafa opsa fit ecisan isan gabisi su danda gochu alle dibe qabso hidannotti na magesu jira amma alle amma jiru gasikki na madiba kan yedu gafi ibrati rationali na mayaduf jechu da hayonni kunin akke jedanni heraf sir bura wa marati kanaf demse siyasa oromo mokamu heraf sera kambura godate taw akka qabulle himan hayyonni dargaggonni fuman noromo gutun wa maraqal bintin tallun siqaban hayyonni kunnin damaniru padu wonin kenya studio finfinera kopani fimo garasati sincese dawone leti devina tole galatomi injifanno siyasa kara arsa heddon argame umman tikfachu qabajidan ogessonni media hawasa bada so faile isan walin turtita sisera ummen romo etiopia ke satti demokrasi nakkadu walqittumman akkajiratu olantumman sera amerikana yero dera daf qabsaha turera mirgabba biyumma isa amerikane fachuf qabso jaba taasisa turera jedu rogeyi media hala yero ratti mariyatan alonnu dura turenis aboti kenya rajal qabe mirgasani enyumma sani afan sani ada sanif kesuma mirgasani walqittumma sanitif falmacha turen halli yero derada fitopia kessa ture ulfata qabso romon taasisen biye digamu gette digamu rafte jirti kana qamon ninfene jiru jedu rogeyi media kunnin injifannon siyasa moromon argate wanu masalba targame usuntane bua arsa heddun yero derabo dargame jedan injifannon amma oromon argate injifanno siyasat injifanno siyasa kana argachuf mo qerron qarren hayonni arsa gurgudda lubbuudan ittikaffalaniru injifanno ammargame gamon ninfene ballesu falkani figuya hojjata jiru wante namni gafa de garus gafa mormus firafidina saad damba fachudan de garu qabajdan rogeyi media kunnin yo sabab sablami gidut walchakki umamale faidan sani egamu kanin dandeyni murni murasa faidan siyasa sani jalatu qame jum faidan sani siyasa jalatu qamu mit faida siyasa sani bodde maltu jira da dinagde sani tukam yero man noromo bua qabsaif argata jirutti rakkole nagenya oromia ke satti mullata jiran kanna maqane sani qamonni siyasan mo aman harka la fajelan badi kana rawatas rawachi sas jiru kunimmo enyu fu wan buan qamne jedan injifanno amargamin sabota biraacala ummanni oromo fayyadama wanteef kunun facchu fi tikfachu qaba ummanni sochi addana no isa ke satti godamu hunda siayina nordofu qaba qamolen kanara watan seratta kadiyatu qaban rogeyi media kunnin daamani jiru dargaggoonni magaalaa gimbiif naannoo ashee daandii sababa jeequmsaatiin cufamee ture banuun qaamolee gocha kana raawwatan akka saaxilaa jiran himan gochi nageenya dhufaa jiru booressuuf hojjetamu faayidaa oromoo kan miidhu waan ta'eef tokko taanee ittisuu qabnas jedhaniiru xibabu qaabataa gabaasa dabalataa qaba
Qeerro magaala gimbii quuqamu ummataa qabanii fi nageenya fedhan daandii cufame kanas wal gurmeessuun hanga naannoo daandiin kun itti cufamee jiru deemuun kanneen faayidaa dhuunfaan bitamanii yakka kana ummata oromoo irratti raawwatanis qeerro magaalaa gimbii kan bakka hin buune ta'u qeerro magaalaa gimbii ibsanii jiru. Qeerroo fakkaatanii qeerroodhaan maqaa dhahatanii da'oo godhatanii ummata irratti dhiibbaa geggeessaniiru jechaa dha. Namni ummati magaalicha nuyi quban qabnu jedhu hundumaan waliigalee nama muraasa garuu. Akkuma dhuma isaa ilaalletti immoo namoonni kana godhan qarshii fudhataniiti kan isaan godhani. Kanaaf immoo uummanni Oromoo kanarratti dammaqe eenyu seedus beekuu qabaa jechuudha. Wari kun qeerroo gimbiin bakka bu'uun danda'an uummata Oromoo bakka bu'uun danda'an namoonni daandii cufan. Kun qeerroos miti uummata Oromoos bakka bu'an jedhu uummata magaalaa gimbiis bakka bu'an jedhu kuni shira mataasaa danda'ate isaan dirreeraa turan uummata karaatti cufanii makiinaa dhufu dubartii deessuu fidanii dubartii asumatti Asumatti deenaan jedhanii kun Oromoon jechuudha karaa banuu fituu siqaa ergaa ture malee Oromoon karaan cufus. Kanneen daandii kana cufanis qeerroo magaalaa Gimbiirraa daandii kana hawaasaaf banuu deeman irratti miidhaa geessuuf yaaluunis akka ture himaniiru. Karaa banuu danda'e qeerroon joogir keessatti argamanii akeekkachiisan nutti laataniiru. Kanas immoo rakkoon uummata erga rakkoo keessan miti ta'ee isin iyyuu diina keenyaa hin Achiin booda achi as deebiitti karaa nutti cufanii dhagaa nutti guuruudhaan jechuudha. Qeerroo fakkaatanii qeerroodhaan maqaa dhahatanii da'oo godhatanii uummata irratti dhiibbaa geggeessaniiru jechaa dha namni baay'een. Kanneen gocha kana raawwataa turanis qeerroo magaalaa Gimbii fi qaamota nageenyaa waliin deemaniin qabamanii to'annaa jala ooluu isaanii himaniiru. Isa mootoraan isaan as baraara'u qabanneerra mootora isaa wajjin finneemneerra. Isa gajaara fuuteritti fiige gajaara isaa wajjin fanneemneerra. Isa baadhee boos eeboo isaa wajjin. Isa shukkaa baasu shukkaa isaa wajjin. Birriin bitamanii namoota baay'ee kan qaban yoo ta'u isaa qeerroo kana qabe qeerroof humna dabalataa poolisii Oromiyaa kuree bittinneessaa wajjin deemee waliin taane qabnee fiduu keenya. Qaamti iyyuu yaada nuu kennaa turan intalli tokko amma kaleessa kan qabamte jechuudha. Nuyi nama 17 taane birrii 1800 furanneerraa kan jette jiram qabamte kan nuuf teessu jirtu Gimbii keessaa jechaadha. Kanaafuu seerri yaada kana irratti qorate tarkaanfii akka irratti nuu laatu jechaadha. Birrii sana eenyu akka laateef. Birrii 1800 laatanii karaa cufaa. Isiniitti daangaa ta'uufidha itti weeraruuf nuun jedhanii. Fuulduratti nageenya naannoo isaanii cimsanii eeggachuun badii uummata Oromoo irra ga'u kamiyyuu kan balaaleffatan ta'uu dubbataniiru. Bineensi du'a jala ga'e amma gaafa du'u sanaatti ciniinee kuta malee hin dhiisu. Kanaaf immoo akka inni ciniinee hin kunneessanaaf mataa isaa rukutuun dirqama ta'a jechuudha. Kanaadhaaf hundumtuu dammaquu qaba asirratti. Lafee arbaan cabsu jedhee mammaaku Oromoon namni keenya mari'atee. Qeeta jiru beekan keenya solitti dhufe carraa kun irraati eegamaa jechuudha. Qeerroon magaalaa Gimbii nageenya duukaa dhaabbatee miira nageenya biyya kanaaf bakka bu'umsa ta'ee akka hin argamuuf abdiin qaban. Qaama eenyummaan isaa hin beekamne irraati qarshii fudhataniiru kan jedhamu sodeeffannoon kallattii garaagaraatiin kan dhufaa jiru jira. Isaanuma warra qabame keessaas caafii caafiisaa ammumaanuu wanti isaan jechuu jalqaban jira garuu immoo. Maa inni maddisa dhugaadha moo dhugaa miti kan jedhamu sanagaan akka qaama seeraa tokkotti yommuu qulqulleessinu kana booddee ibsuu hin dandeenya. Qeerroo magaalaa Gimbii dhimma nageenya uummataa fuuqaman galateeffatanii hojii jalqaban cimsanii akka itti fufuu qaban gaafataniiru. Rakkoon nageenyaa tokko kan uumamneef kana caalmaatti hojii amma agarsiise kana caalmaatti cimee nageenya naannoo isaatii eeggachuudhaaf hordofuutu kan irraa eegamu ta'uu isaati qaama nageenyaa hojii walitti hidhamuudha. Boqonnaan qabsoo Oromoo gara nageenyaaf tokkummaatti ce'aa jiraa jedhan hayyuun Oromoo Dr. Birhaanuu Leencisoo faayidaa dhuunfaaf jecha lixa Oromiyaatti qaamni lubbuu ilmaan Oromoo galaafataa jiru seeraan gaafatamuu akka qabus dhaamaniiru. Zinaabu Asraat. Qaamni lixa Oromiyaatti dantaa dhuunfaa isaa guuttachuuf lubbuu ilmaan Oromoo galaafataa dhiiga isaa dhangalaasaa jiru seeraan gaafatamuu akka qabu hayyuun Oromoo Dr. Birhaanuu Leencisoo Ameerikaa magaalaa Saanoozee irraa karaa toora Skaayippiitiin OBN'tti himanii jiru. Mootummaa Itoophiyaa wajjin baargeen godhuudha. Mootummaa Itoophiyaa gara wanna ofii barbaadanitti gadi fiduudha. Uummanni Oromoo akka du'uuf akka wal ajjeesu godhuun. This is historical mistake. Kun dogoggorri seenaa nuun irraa affanne. Oromoon diinni amma irratti ajjeesaa turte yeroo duraati. Oromoon koottaa wajjin gadi teenyee haasofna galaa karaa banni nagaa geessanii eegna yeroo jedhan kanatti kana godhuun. Akkatti ibsuu danda'u hin beeku ani kana. Garuu dogoggorri kana ol hin jira. Qaamni kana godhe koomiyyuu seeratti dhiyaachuu qaba.
Partileen maqaa Oromootiin hundaa'anii socho'aa jiran waamicha mootummaan taasisee fi fudhachuun biyyatti deebi'uudhaan mariif of qopheessan galateeffatamuu akka qabanis Dr. Biraanuun himaniiti jiru. Partileen biyyatti deebi'uu qofatu hin taane maree bilchaataadhaan hayyoonni Oromoo abbootiin gadaa fi qeerroo waan jedhan fudhatanii Oromiyaa ceesuudhaaf hojjechuu qabus jedhan Dr. Biraanuun. Warri waamicha godhamee fudhatanii biyyatti galanis galata guddaa qabu. Galuun qofti garuu gayaa miti. Biyyattis deebi'anii wanna qeerroon Oromoo jedhu, wanna uummanni Oromoo jedhu kana dhaggeeffatanii gaafii uummataa qabatanii yoo uummata kana qabsaa'ootti fufan, karaa nagayaatiin ootti fufan dubbituun galma ga'uu hin dandeenye yeroo gabaabaa keessatti. Partileen gara biyyaatti akka deebi'anii fi mootummaadhaan waamichi taasifamee fi didanii alattafan uummanni Oromoo yeroo itti dhaabbatee isaan eegurra hin jirus jedhan Dr. Biraanuun. Warri immoo kanarraa alatti hafani ani sababa biraa maal akka isaan qabaatan akka nama tokkoottoo ni yaadu dogoggoroota seenaa keessatti godhan qofatu gufuutti ta'uu danda'a jedhee amana. Sunuummoo amma yeroon kun yeroo araaraatti koottaa wajjin teenyee gadi teenyee wajjin haasofna yeroo jedhamu kanatti caarraa kana qaama dhiise uummanni Oromoo kana booda nuu qabsaa jedhee wajjin waan isaan eeguuf hin qabu. Injifannoof jijjiiramni galmaa'utti jiru tokkummaa qofaan galmagaa kan jedhan Dr. Biraanuun hundumtuu jijjiirama kanaaf tumsuu akka qabus dhaamaniiti jiru. Humni keenya inni guddaan tokkummaa uummata Oromooti. Kanaafuu fuuldurri keenyas akka bareedu kan godhuun danda'amu tokkummaa uummata Oromoo kana yoo cibsine qofa. Finfinnee irraa oduuwwan yeroo kanaaf jennee xumurre irraa kanneen hafaniif gara Damaatiin deebisaa gama keenyaan halkan nagaas ni fa'uufne. Koreen istiidiyoo Finfinnee hunda galateeffachuun oduuwwan keenyaaf fan istiidiyoo Adaamaa irraa isinitti himna. Koreen qindeessituu Ida'amuu fi jaalalaa magaalaa Adaamaa hiriira guyyaa boruu taasisuuf yaadamee gara duula hojii misoomaatti jijjiiruu beeksise. Koreen kun artistii Oromoo Nuhoo Goobanaa kan hospitaala Adaamaa Jeneraalitti yaalamaa jiru gaafachuun deeggarsa maallaqaa taasisee jira. Fiqaaduu Biraanuu gabaasa dabalataa qaba. Jijjiirama ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed erga gara aangootti dhufanii agarsiisaa jiran deeggaruuf hiriirri deeggarsaa magaalaa Finfinnee dabalatee magaalota biyyattii adda addaa keessatti taasifamaa tureera. Kanaafis ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed uummata biyyattii deeggarsa isaaniif taasisan galateeffachuun fuula isaanii gara misoomatti akka deebifatan gaafachuun isaanii ni yaadatama. Bu'uura kanaan koreen qindeessituu Ida'amuu fi jaalalaa magaalaa Adaamaa hiriira deeggarsaa guyyaa boruutiif qabamee ture gara duula misooma magaalatiitti jijjiiruu ibseera. Obbo Tasfaayee Baallamii walitti qabaa koree Ida'amuu fi jaalalaa magaalaa Adaamaa hiriirri guyyaa boruu sababa inni gara hojiitti jijjiirameef nutti himan. Muummichi ministeera keenya kabajamoo Dr. Abiy Ahmed yeroo gabaabaa keessatti Oromiyaa keessattis haa ta'u akkuma biyyaatti jijjiirama guddaa fiduun isaanii akkuma beekamutti kanaan dura bakka bakka Finfinneetti haa ta'u bakka bakkatti isaan gaggeessuuf yeroo gabaabaatti waan gaarii kan onna fidaniif gaggeessa isaaniif godhuuf uummanni walitti ba'eetoo qindaa'eetoo hiriira ba'eetoo mul'isaayyu. Nammooyyuu akkuma qajeelchama isaan nuu kennan kanatti yeroo ammaa hiriira ba'uurraa walitti taatanii too'e misooma irratti hirmaatanii too'e misooma kana akka gaaritti akka biyyi teenya guddattu. Dinagdeedhaan akka guddattu uummanni keenya karaa misoomatti goreetoo misooma kana akka sirriitti jabeessuu qajeelchama isaan nuu kennan saniin. Sababiinsa sanuma sababeessineet boru akkuma magaalatti kutaa kutaa magaalatti walitti qindeessinee kutaa magaalaa jaha jira akka magaalaa Adaamaatti isarratti uummanni hirmaatee ta'e ganamarraa calqabee sa'a 12 calqabee ta'e hojii isaan hojjeta. Miseensonni qeerroo magaalaa Adaamaas deeggarsa isaanii gama misoomatiin akka mul'isan dubbataniiru. Jalqabbii hojii keenya kan deeggarsa guyyaa boruu fi baniinsa goone jalqaba. Dr. Nuhoo Goobanaa gaafachuu fi akka itti aansummootu guyyaa boru magaalaa keenya irratti duraan hiriira deeggarsa Dr. Abiy Ahmed fi hin goone jedhamee ture. Hiriira deeggarsaa kanammootu karaa misoomaatii fi karaa nama dadhabe gargaaruudhaan dhiiga arjoomuu kallattii kanatti muummichi ministeeraallee wanta nuu kaa'anii fi nuti qeerroon magaalaa Adaamaa fi yaada kana fudhannee gara misoomatitti fi gara rakkataa jijjiiruutitti yaada kenna jijjiirre. Hiriira sanas jala akka qopheessinu kan taane walumaan ijaaramneeti.
akka gamakeero tiriira kana woggo hiriira jechuun nuufika kan qabus miti kan hin qabnes miti gidduu galatti ni ilaala. Hiriira yogguu jennu hiriira mangadaama irratti yookaan daandii maal qofaa irratti baanee hoyoo jennee sirbinee gallee deeggarri jechuu qofa osoo hin taane amma rakkoon hiriira osoo hin taane kan Dr. Abiyyis mudatee jiru hoggansa biyyaas mudatee jiru rakkoo misoomaati. Waggoota afur bara qabsoon Oromootti eegalamee ka'ee bara qabsoo qeerrootii ka'ee misoomni addaan citee jira. Misooma addaan citee kana har'a cilaan cila dimokiraasii argannee kallattii hundaan iyyuu tokkummoomne gara misoomaatti mee misoomaan si faana jirra jabaadhu biyya saamamte kana biyya baduuf kaate kana biyya bittinnaa'uuf kaate kana waaqayyoo si kaasee biyya kana gara tokkummaatti fiddee jirta. Tokkummaa biyya kanaa misooma mirkaneessuuf immoo si wajjiniin jirra. Koreen kun fakkeenyummaa isaa mul'isuuf artistii jaalatamaa aartiin Oromoo sadarkaa amma irra jiru akka gahuuf qabsaa'aa fi gahee olaanaa gumaachaa ture Nuhu Goobanaa hospitaala Adaamaa Jeneraalitti yaalamaa jiru gaafachuun deeggarsa birrii 1500 taasiseefii jira. Abbootiin gadaa magaalaa Adaamaas qeerroo fi hawaasni magaalichaa deeggarsaa fi sabalamoota waliin ta'uun misooman akka mul'isan dhaamaniiru. Gama biraatiin korichi sirna dhiiga arjoomuu lammiilee hiriira deeggarsa magaalaa Finfinnee irratti miidhamaniif taasisuun deeggarsa kitaabaa kutaa magaalaa Abbaa Gadaatiif taasiseera. Itti gaafatamtuun kutaa magaalaa Abbaa Gadaa aadde Lamaat Tasfaayee deeggarsa taasifameef galateeffachuun hawaasni fi qeerroo magaalichaa kitaaba kana fayyadamuun aadaa dubbisuu isaanii akka dagaagfatan gaafataniiru. Waamicha ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed paartiilee morkattootaaf taasisan fudhachuun jiillee Dr. Argaawii Birhaaniin dursamuu biyya galee jira. Jiillee namoota sadii qabu kana kan dursan Dr. Argaawiin imaamnii fi amanamummaan ministeera muummee nutti tolee biyya galee jedhan. Badhaasuu Hayilee gabaasa dabalataa qaba. Paartiilee morkattoota hundaaf taasisan fudhachuun paartiin gamtaa dimokiraatawaa Tigraay har'a Finfinnee galee jira. Jiilli Dr. Argaawii Bariheetiin durfamu buufata xiyyaaraa Booleetti deetaa ministeera kominikeeshinii federaalaa obbo Kaasahuun Goofeetiin simatamanii jiru. Dr. Argaawiin hundeessaa paartii adda bilisa baasaa uummata Tigraay kan turan yoo ta'u carraan amma argame kun hin turre kanaaf biyyaa baanee jedhan. Adeemsi muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed Itoophiyaa gara fuula duraatti deemsisa jennee waan amanneef gallee jedhan. የዶክተር አብይ እምነትና ስትራቴጂ ኢትዮጵያን ወደፊት ያራምዳታል ብለን እናምናለን። ኢማማተ ዶክተር አብይ ኢትዮጵያ ሀገር ፉልድራት የተርካንፈቺሱ ፍቀበተን ጅራኒት ዋን አመነፍ ገርብያት ዴብኒ ወልገርጋሬ በየከኛ ጃር ከሰቶላንቱ ማሴራፍ ንዶጀቹ ቀምና ገሪ ፕሬዝዳንት ለማፊ ዶክተር አብይ ወሊን ስሪቶ ጀና ከራን ዶክተር አብይ ቀበተን ዴማ ጅራን ኩን ከራ ስሪዳ ይሄን እድል ለማግኘት የነ ዶክተር አብይ እና የነ አቶ ለማ መገርሳ ቡድን ህንበር ለመፈት ስለቻለ በዚህ ላይ አብረን እንጓዛለን። ቀብሶን በየከሳት ጀልቀበ ቡዋ ሄዱ አርገምሲሳ ጅራዋን ጠፍ ፓርቲሌ ሞርከቶታ ገረብያት ገላ ጅሩ ጀደን ዴታ ሚኒስቴር ኮሙኒኬሽን ፌደራላ ኦቦ ካሳውን ጎፌ ይሮማካና qabsoon of keessatti jalqabne firii buusu waan eegaleef biyya keenya keessatti dirree dimokiraasii babal'isu waan jalqabneef qabatamaadhaan jijjiirama lakkaa'amuu danda'u fiduu waan eegalleef kanarratti abdii gatatanii abdii horatan irraa ka'anii murtoo gara biyyaatti gallee qabsaa'uu qabna jedhanii ragaaniiti guyyaa irraa kan dhufanii hanga har'aatti warroonni paartiilee siyaasaa simachaa turre paartiilee siyaasaa saba tokko keessumaa saba keenyaa irraa kan dhufaa turanidha. Har'a garuu karaa adda ta'een saba Tigraay irraallee dhaabbileen morkattoota akka galan taasifamaatti jira. Paartiileen siyaasaa waamicha ministeerri muummee taasisan fudhachuun hanga ammaatti gara biyyaa hin galle akka galanis mootummaan fedhii qabaa jedhan obbo Kaasahuun. Sabab sablammii garaagaraa keessa dhaabbileen morkattoota hundi galanii karaa dimokiraatawaa ta'een mari'annaa falmii yaadaa keessatti injifatamnus carraan qabnu kana qofaa jedhanii hunduu dhiphiseera. Carraan sun cufaamaati jira. Kanaaf ofiis jechas carraa kanatti fayyadamaniitu ammas deebi'anii murtoo isaanii akka irra deebi'anii ilaalanii fi gara biyyaatti galanii karaa nagaadhaan akka ibsaan mootummaan fedhii qabu ibsuun barbaada. Oduu sin daawwataa jirtan kun kallattiin OBN raasin bira gahaa jira. Amma immoo odeeffannoo maddeen alaarraa arganitti ceena.
USN deggarsa dhaabbilee hawaasummaa Zimbaabweef taasisaa turte adda kutuu beeksifte. Dhaabbilee USN deggarsa irraa adda kutte kunneenis gidduu gala qabeenya filannoo biyyoolessaa dhaabbata mirga namummaa Zimbaabwee fi garee tajaajila gorsaa biyyattiiti jedhameera. Akka Ameerikaan jettutti sababiin inni guddaan deeggarsa kana addaan kuteefis itti fayyadamni sirriin jiraachuu dhabuu isaa odiitiidhaan adda baafachuuni jetteetti. Zimbaabween murtoon kun amanamummaa biyyattii gadi buusa jechuun sodaa qabduu ibsaa jirti. Keessattuu yeroo biyyattiin filannoo gochuuf qophiirra jirtutti kun ta'uun sirrii miti. Ta'us qaamoleen kun hojii isaanii ejjennuun akka itti fufanis beeksifteetti. Giddugalli filannoo biyyattii garuu odiitiin yeroo darbee dhaabbata deeggarsa namummaa USAID'n taasifame rakkoon kun akka jiru hin agarsiifne jedha. Pirezidaantiin biyyattii Emerson Mnangagwaan gama isaaniitiin filannoon biyyattiitti taasifamuu ifaa fi bilisaan akka gaggeeffamuuf abdii qaban ibsaniiru jechuun CGTN Afrikaatu gabaase. Oduu xumurree irraa waan daawwattaniif galatoomaa. Qophiileen keenya birootti fufuu turtii gaarii. Beeksisa Biiroon Eegumsa Fayyaa Oromiyaa dhaabbata miti mootummaa Zafreed Hoolos Faawundeeshinii waliin ta'uun dhukkuba tiraakuumaa qaroo janamaa jaamsu dhabamsiisuuf hojjechaa jiru. Haaluma kanaan aanaalee godina Harargee Bahaa hunda keessatti raabsaan qoricha dhibee tiraakuumaa waxabajji 25 bara 2010 irraa eegalee gaggeeffamaa jira. Kanaafuu hanga ammaatti namoonni qoricha hin fudhatiin hanga adoolessa tokko bara 2010 fudhachuun dhibee tiraakuumaa waliin haa ittisnu. Biiroon Eegumsa Fayyaa Oromiyaa dhaabbata Zafreed Hoolos Faawundeeshinii waliin ta'uudhaan. Dursee kan qaqqabu humna isaa kan hin qusanne. Hiriyyaadha kan nama hin daganne, bakka kufanitti kan nama hin dhiisne. Hiriyyaadha biiraa gaarii hiriyyaa isaa kan hafe. Biiraan beddellee akkuma maqaa isaa miidhagee dhufeera. Yeroo dhugdan hanga keessan hin dabarsina. Umriin isaanii waggaa 18 gadiif kan hin gurguramne. Beeksisa abbaan taayitaa geejjiba Oromiyaa sakatta'iinsa ga'umsa teeknika konkolaataa kan bara baajataa 2011 yookaan boolloo kan geggeessu adoolessa tokko bara 2010 irraa eegalee hanga muddee 30 bara 2011 qofa waan ta'eef abbootiin dhimmaa guyyaa dhumaarra geessanii walfaana al tokkotti yoo dhuftan dabaree eeggachuuf yeroon keessan isin jalaa gubata. Hojjetoonni keenya qulqullinaan hojii raawwachuuf ni rakkisa waan ta'eef rakkoo dabaree dhuma guyyaarra jiru hambisuuf dursitanii godina yookiin magaalaa ragaan keessanitti argamutti deemuun yeroon tajaajila akka argattan isin beeksifna. Abbaa Taayitaa Geejjiba Oromiyaa. Qophii Heloo Doktor. Qophiin Heloo Doktor dhimma fayyaaf fayyaadhaan wal qabatu irratti kallattiidhaan yeroo mara dilbata ganama hayyootaan kan irratti mari'attan dilbata dhufu waa'ee dhukkuba onnee irratti mariisuudhaaf mallattoo dhukkuba onnee keessaa tokko dadhabbii yeroo goodda ol baatan yookaan sochii qaamaa xiqqoo taasisanii mallattoo hafuura ciccituu yoo isinitti mul'ate yookaan dhukkubiin laphee irratti yoo dhagahame akkasumas salphatti wanti ulfaataa wayii laphee irraa yoo isinitti mudate mallattoo dhukkuba onnee ta'uu danda'a. Kanaaf mallattoo dhukkuba onnee kanaaf kanneen biroo irrattis gaafii fi yaada'oo qabaattan gaafachuu dandeessu. Ispeeshaalistii wal'aansa keessoo isin affeerre isin mariisuudhaaf qophii isaa xumurreera. Qophii Heloo Doktor toora bilbila keenyaa 02-21-11-63 akkasumas ergaa gabaabaa 83-31 hirmaachuu dandeessu. Qophii Heloo Doktor OBN.